جارتم توتا سب بروت المان اورورا خنين مغالا ترون تودا جرتن هندي خيسنو خيستو ورن غيا اي بفيلمي خينيا خن كوري بولتيدا اتتيو فركم تني فيلمي خيني مفتا وتني في اكسماس دي كرس در باكساتي نوف غوتن غلطو ما فيادها نوف جرادا اسنين جتشادا اكسماس ارتين افان اورورا اكا غودتي baka gudda geesof gumaacha mata xeesani waan noogotanif amalleega irradee buudan hunda xeesanu guddisme isin galatay fannaje chuda yo isin akratti xannuchina abattantaate inuti yo mi yutanan ifbodan jennu artia faan oromo guddisuudaf waan ifbodan goda hinjuru jechuda tanafu deegas xeesan yo mi yu nichina abachu qaba arti afan oromo china abachun dirkama lemmu maada bahatani jirtani amalleega akasmatti akkanachuna abattan singa fachada galatoma dawatota tv ormia magala toronto ashama arkapuni saganta guyar raket akuma bekamtutti odun haraini amajiro kan goticha atleti lelisa faisa notice wo masala alchise nama deenya isabeku kan ibibis atleti te atleta resa kabane sini dianir me atleta resa wa unda duraga wa mchekenye kabajen wargamu keti feddu galatom sanesi galatom anjera me wai atlet lelisarame gawawati nuhi me ni nama akami akami tuwalbeitani kaname da watota kenye akuma me kamuga makan ko sakuma matte terresa nyira ma ani kanam be ko ga fayisal elisa chun kelabi ajibrat tisnam be ka kelabi to kosi wali no jenera chetti terengi shakka wali no jacha torre varana moy ga wai fayisa jiro no pannu wai si bolsa wai si gamachi sa wantin ni sena no ni pujjate fi wantin ni galmese wanta be kupachu mafis bai na tulfata kuni ummata horomo marati baaje erga gudda wanta gudda hojjate darbe tumayada kara fayisani wantu ani dubbi af baaina tulfa tawai sa dubbachu dafi baaje numo sensin jeda bakani buka baaje tukchare tigamade baal ma dubbachu afecha me athlete lelisani fakenya akam athlete ota brati fta etia fakkeenya ne tawegaayi amma fakkeenya fi namoonnum tille kanaandura kaatani alaaba keenya tille sarra hoolchani sinjiru amma simmo taanaan warran magara fuuduraatti immoo wadidiree baay'eetu jira qophii baay'een hin jira akkuma fayyisaan kuni fayyisaan leellisaa hojjate kana akkumanni wanta gaarii hojjate warroonni biraas atileetonni bibbeekamoonni hin jiru wadidiree fuuldura keenya jiru sin jira gara fuulduraafis ta'ee ammaafis ta'ee akkumanni seenaa hojjate atileetonni biraas seena galmeessuutu isaan irra jira jecha akkumanni ergaa dabarse nutis ergaa keenya dabarsuu qabna jecha ummata oromootiif waanna tokko dhaamsa tokko hojjaa tokko hojjechuun irra jira jecha akkumanni murteeffate nutis murteessuu qabna jecha warri murteessinis murteeffachuu qaba jedhee yaada jecha eegaa akkoo beekamutti atleet lalisaan atleetii sabboonadha sabboonummaa isallee hojiin agarsiisee jira silaa namni kun biyya keessatti jireenyi inni jiraachaa ture jireenya akkamii atleetii haaraa moo akkamii jireenyi isaa kunis jireenya laafaa ture moo akkamii fayyisaan jireenya gaarii jiraata inni atleetota keessaas atleetii beekamaadha nama sobboonaadha inni tokkoffaa inni fiigicha kana barichaa irratti kan inni seenaa galmeessee wudiddiroota baay'ee irratti galmeessee wudiddirii baay'ee kaateeraa iddoo baay'ee xumuraateeraa baay'ee nama beekamaadha fiigicha kanaan bichaadhaan miti kan inni beekamu garuu haa ta'uyyuu malee amma yeroo kanatti kan inni hojjetes baay'ee nama boonsaa nama gammachiisa garuu inni wudiddirii garaagaraa irratti hirmaate wudiddirii baay'ee kaateera nama sa'aatii shaggaa qabudha nama addunyaa irratti beekamudha akkuma isaa kanammoo maatii isaa dhiisee karaa hundumaanuu maatii isaa qabeenya isaa dhiisee qabsoodhaaf of kennee ummata oromoo warra dararaman argee irratti akka mandhiisa jedhee innillee olombiikii irratti addunyaan otoo isaa argu wanta guddaa hojjatee wanta inni dabarse baay'ee tokkichan isaa
galateeffadha inni ergaa guddaa nuuf uummata Oromoo maraaf ergaa lafa nuu kaa'e jecha Fayyisaanii jecha. Mee akka dhageenyetti Atileet Fayyisaanii akkuma ta'etti fiigicha qofallee osoo hin ta'in akka namatti illee baay'ee nama gaariidha. Namoota gargaaru karaa adda addaatiin nama hedduu warra dadhabaa gargaaru jedhamee dubbatama. Kanarraa maal beektaati? Atileetota baay'ee ani nan beekaa, warri inni gargaares nan beekaa. Baay'ee tokkicha atileetota homaa hin qabne warra biyya alaarree deemuudhaaf carraa argatanillee tikkeettiillee kan ittiin kutatan dhabanillee atileetota baay'ee kan inni tikkeettiillee kutee fi akka inni akka isaan biyya alaattillee carraa kana argatanii carraa fiigichaatti fayyadamanillee baay'ee godheeraa. Ijoollota warra caammaa hin qabne caammaa bituusaa, warra ammoo bassoollee bitatanillee dhuguu hin dandeenyellee qarshii kennee fi tiraanspoortii kennee fi wanta baay'ee yeroo inni godhuu nan beekas nan dhagaasi. Maqaan namaa akkuma isin jedhagaa hala jira. Nutu beeka, alagaan hin beeka. Wanti inni hojjetes namoonni baay'een illee wanta nan ergaa dabarsu kanallee ilaalaniillee komintii kennuu hin danda'u jechaadha. Warri inni gargaarillee hubbeeku ijoollonni baay'ees obboonnonni baay'ees hin jiru. Kan inni gargaares baay'eetu jiru. Kanaaf isaanillee wanta baay'ee hin dubbatu waa'ee fayyisaa hundumatu biyyumatu beeka, uummata Oromoo beeka jedhee yaadachaa. Mee gaafii fi deebii kana dura waliin goone irratti ati dhaamsa dabarsitee turte. Dhaamsi kee waan biraa otoo hin ta'in kun waanuma akka amma Atileet Fayyisaan godhee kanafaa godhaadha. Garuu namoonni tokko tokko yeroo komeentii kennanii harka namaatiin ibidda qabachuun sodaatani. Ati ifii kee as teessee waan akkasii nama gorsitaas hin jedhanii turan. Arra immoo gorsi keessuun hojiirra oolee jira. Sanuu nama jabaadhaan isa kana yeroo ilaaltu maaltu itti dhageemaa jara akkas jedhe saniin hoo maal jettaa? Warra akkana naan jedhaniin of course isaanitti ani kananii akkana isaaniin jedhe dhuguma harka abbaa tokkootiin ibidda hin qabatanii warroota akkana naan jedhani homaa miti. Ani kuni wallaalummaas beekumsas ta'uu danda'a. Garuu ani harka abbaa tokkootiin ibidda hin qabatan yeroo jedhamu nutis teenyee miti of kennaa jirra. Nutis amma humna keenyaa carraaqaa jirra. Ergaa dabarsaa jirra. Gargaarsaanis ta'ee humnaanis ta'ee yaadaanis ta'ee nutis uummata Oromoo faana dhaabbachaa jirra. Warra akkana jedhani ammas ufaa deebisaniin jedha. Warra akkana namaan jedhan kuni ufaa barani. Kunuun hundumtuu olompiikii gubbaarratti kana mul'isu jechuun alaabaa kaasuu dhiisuu jechuun tokko wayyaaneedhaaf salphinadha. Nuyif immoo ammam akka kutannoo, ammam akka murteeffanne, ammam akka Oromoon tokko ta'ee, ammam akka fuulduratti deemuu qabnu, ammam akka Fayyisaan nu barsiisaa jiru akka galuuf hin jaada jedheetan ergaa kanan dabarsu ufaa barani. Warri komintii dhuman ta'anillee warri barreessanillee hin jiru. Siigalee komintiin taane barreessu warroonni baay'een hin barreessu. Maaliif duubatti deebina? Maaliif akkuma namni kutate akkuma kun akka Fayyisaa kana kutannoodhaan maaliif fuulduratti hin deemne? Maaliif waliin jabeessine? Qabsoon of kennan malee hin ta'u. Dubbii bichaadhaanii miti. Amma qaamaanis agarsiisaa jirra. Dubbiidhaanis agarsiisaa jirra. Gargaarsa tokko taanes agarsiisaa jirra. Fuulduratti deemaa jirra. Hundumtuu sodaaba tokko malee ammallee ammas ta'u fuulduratti deemu nurra jira jechaa. Sodaa tokko malee ammas garma fuulduraatti deemu nurra jira jechaa. Fayyisaa leellisaa irraa haa baranne jechaa. Fayyisaa leellisaa kan inni ergaan kaayyoon inni godhee fi waan inni raawwate warra jiramne otoo hin ta'in warra du'an illee dammaqsa jechaa. Namni Fayyisaa leellisaa hargee lammii isaatiif hin quuqamne, lammii isaatiif hin kaane, murtee kan amma kana booda hin murteeffanne inni horummaas keessa jiru jechaa. Mucaan kun biyya isaa irratti nama boonee nama qabeenyaan jiraachuu danda'u Fayyisaa leellisaa jechuun nama hiyyeessa otoo hin ta'in lammii Oromoo bira darbee lammii wayyaanee hin jiraachise jechaadha qabeenyi Fayyisaa jechaadha. Achi keessa nama akka barbaadetti bashannanee hin jooyee godhee nama jiraatu jechaadha Fayyisaa leellisaa jechuun. Kana hundumaa nyaacha dhabee maatii isaa hunduma isaa faamilii isaa dhabee qeesaarraa ala bahee kaayyoodhaaf jecha ilmaan Oromootiif warra dhumaa jiranii fi warra dararamaa jiran innis of kennee maatii isaa dhiisee biyya hormaa dhaqee akkatti seenaa dabarsee deemuusaa kunni ani dhuguma isin jedhe kuni baay'ee si boonsa jechaadha. Baay'ee kutannoo bakka kutannoodha jechaadha. Kan inni godhee ergaa guddaa nuu dabarse jechaadha. Hundumaaf kaayyoo kana murteessee kan jechaadha. Innis murteessuu qabna jechaadha. Mee inni biraan?
amma oniga medium adda adda kanarratti waan akka facebook fi maal garte social media kanarratti namoonni bifa adda addaatiin akkaataa horiidhaan inni itti gargaaramuu fi maal kanarraa namni hedduun dubbachaa jira bifa adda addaatiin. Isa kana laaltee ati wanni ammaan tanatti leellisaa yookaan fayyisaa barbaachisu maali jettee yaadda? Ani kan fayyisaa leellisaa kan hin barbaachisa kan hin yaadu qarshii otoo hin ta'in beekumsa qabnuun lammiin biyya alaa keessa jiru uummanni Oromoo warra Ameerikaa keessa warri biyya alaa keessa jiranii namoonni baay'een hin beekne namoonni cimoonni hin jiru amma qarshii miti kan isa barbaachisu. Inni qarshiidha jecha miti kan inni dararamaa jiru kan inni achirratti wanta baay'ee hojjechaa ture qarshii barbaacha otoo hin ta'in achirratti lafa kaate sanarratti illee qarshii guddaa akka argatu hin beekna. Nama qarshii dhabee qarshiidhaan rakkatee kana agarsiisu otoo hin ta'in mucaan fayyisaa jechuun qabeenya hin qaba qabeenya isaa hormaafuu hin ta'a kan isa barbaachisu. Warri biyya alaa jiranii akkamitti inni biyya sana keessa bahee wayi biyya Kanaadaa ta'ee wayi biyya bahetti biyya Ameerikaas ta'ee biyya tokkotti mucaa kanaaf maatii isaas isas haala mijeessanii fi akkamitti inni akka biyya gaarii biyyi uummanni Oromoo wayi uummanni biyya alaa jiran keessa jiraatan illee akka achi keessa nagaadhaan dhufee achi keessa jiraatu kanaan otoo gargaaranii beekumsa qabanii otoo gargaaranii akkamitti. Inni biyya sana bahu otoo haala mijeessanii fi isatu gaariidha malee amma waa'ee qarshii miti mucaan qarshii dhabee miti kan inni amma kan hojjechaa ture jechaa. Qarshii barbaada otoo hin ta'in inni kaayyoo qabaa uummata Oromoo warra dararamaniif seenaa dabarsuu barbaada. Ergaa qabaa ergaasa sana nutis otoo inni waan tokko hin dubbatiin achi keessaa namoonni humna qabanii biyya sana keessaa baasanii maatii isaatiifis isaafis haala mijeessuutu isaanirra jira jechaa. Jechuun amma warreen ogummaa looyera ta'an maal ta'an warreen akkana akkanaa kuni karaa barbaadanii fi atattamaan achi baasuu barbaachisaa jechuu keeti. Inni akkasuma ta'uu qaba inni sirriidha. Karaa biraatiin namni ati isatti dhiyaatu namni ati qunnamtee jira. Namni isaan booda isa dubbise. Namoota isaan isatti dhiyaatu illee yaaleen ture obboleessa isaatii illee achirratti bilbila bilbiluudhaafis ijoollota baay'eetti bilbilee tan isa argachuu hin dandeenye yeroo tasaa dubbisee tan ture. Yeroo tasaan irraa immoo bilbila isaa nan qaba tureen garatti hin barreeffame kan bilbilli isaa akka tasaa obboleessa isaa irraa naa fuudhanii yeroo nani bilbila immoo gara fayyisaatti nan bilbila yeroo jedhu illee onlaanii irra hin jiru yeroodhaaf argachuu hin dandeenye. Kominikeetiin godha jedhee tan yaaleen ture yeroodhaaf hin arganne jechaa. Kanaaf bilbilli isaa immoo inni jira jechuudha. Bilbilli hin jira jechaadha. Amma gaa haalli inni irra jiru hin beekamu jechuudha. Ammallee argachuu dandeenya hin beekamu. Namoonni isa argatan wayiin immoo warri achi keessa jiran warri isa mootii jiran illee warroota sanallee barbaaddachaa jira jechaa. Tole egaa Atee Tirreesaa akkuma beekamutti wayyaaneen ammallee ijoollee Oromoo otoo waan takka isaan hin balleessin hiriira nagaa bahan qofaaf addarradhaanii ajjeesaa akka jiran ammallee akka itti fufaa jiran beekamaadha. Mee isa kana laalchisee ati dhaamsi atleetota biraa Oromoo kan hafaniif kan waliigalaaf ammas dhaamsi ati qabdu maal fakkaatame? Dhaamsi nani qabu ammas dhaamsan ergaa nani dabarsu ammas taanaani atleetonni baay'ee ammas hin jiru. Gara fuulduraafis ta'ee ammaafis ta'ee kutannoodhaan kanaan dura argine irraa warra dhumaa jiranis warra lubbuudhaan jiranis nuti Oromoo tokko tokko isaanii hin beekne yeroo kanatti argaa jirra jechaa. Atileetonni Itoophiyaa warra Itoophiyaa keessa uummata Oromiyaa keessa kan jiran illee ijoollota muraasaan warri illee hiriira ba'an jechaa. Atileetonni baay'een achirratti hin argamne jechaa. Maaliif akka atileetonni kunis sodaatanii akka mana taa'an illee naan gala. Kanaaf sodaa tokko malee atileetonni hundumtuu walii galanii qabsoorratti qabsa'uutu isaanirra jira. Alaabaa Oromoo kaasuutu isaanirra jira. Waliigaluutu isaanirra jira. Wal barbaaduutu isaanirra jira. Ergaa qaban akkuma fayyisaa leellisaatti isaanis seenaa dabarsuu, seenaa guddaa hojjechuutu isaanirra jira jechaa. Kutannoodhaanii jabaatanii alaabaa Oromoo kaasuutu isaanirra jira jechaa. Tole egaa atileet Tirreesaa hedduu galatoomii. Egaa akkuma beekamutti atileet Tirreesaan nama Kaanadaa Toroontoo keessatti qabxiilee gaarii gagalmeessaa jiru. Nama ammallee kaachaa yookaan fiigaa jiru jechuudha. Egaa fuulduraaf nama qabxii guddoo irraa eegnu nama Oromoo boonsisuuf taa'u irraa tokko jechuudha.
yoo waan biraa kayyattu qabaatte itti fuudhuu dandeessu. Waan kanaa dhumarratti waan inni dhaamsu araaraa sitti taatu keessumaa lammii biyyaa lammii Oromoo taatanii warri lammii biyya alaa keessa jirtan warri Oromoo taatanii warri sodaattan warri yeroo walgayiidhaaf illee yeroo baatanii haguuggattanii akka fuulli keessaniif ijji keessanillee akka hin argamtanii suurri keessan fuulli keessanillee akka hin argamnellee dhokattanii ofitti shaffanattanii warri deemtanii jiru. Biliis warra siniif warra sodaattan kanaaf ergaa koo siniin dabarsaa hin sodaatiinaa fuulli keessanaa mul'atu dubbiin keessan haa dhaga'amu qabsoon cal jedhamee miti fuulduratti haa deemnu walii haa barbaannu adaraa sodaa tokko malee sinis akkuma fayyisaa leellisaa uummata Oromootiif sinis taarikii seenaa tokko galmeessuu sinirra jira sodaachuun sinirra jiru kanaafuu. Qabsoon sodaadhaan miti of kennaa wal jabeessaa uummanni Oromoo lafa jirtanitti siniin hin boonaa baay'eetan sin jaaladha baay'een sin kabaja isa dhugaa dubbachuudhaaf keessumattuu barana baay'ee sinitti boonaa akkasuma tokkoonaa kaanu akkasuma walaa barbaannu akkasuma walaa kabanyu baay'ee guddaa galatooma buluun keessan baay'ee sin jaaladha jedha. Mee eega galatooma ittee booda waan waateetti irraa waan yaadachiiste atileetota haa ta'anii namoota adda addaa. Yeroo naannoo kana dhufanii interviyuu isin goone inni yeroo gaafannu biyyaan obboleettii qabaa obboleessan qabaa niitiin qabaa ilmaaniin qabaa maaloon qabaa manan qabaa kondominiyeemiin qabaa waan jedhamu tokko jira. Amma isaan saniif akkuma atuu jettetti gaa atileet Lalisaa Fayyisaa namni horii miliyoona lakkaa'amu qabu waan akkasii san jechaa hin jiru. Haalli amma warreen silaa akkas jedhanii sababa himatan kun barnoota irraa ni fudhatanii jettee ni yaadda. Sirriitti fudhachuu qabu illee yaada maaliifuu sirriitti fudhachuu qabu maaliifuu akka isaan fudhachuu qabu kanan jedhee kanan kaasuu barbaadu Fayyisaa Leellisaa jechuun egaa akkuma siin jedhe dura kanan dubbadhee nama qabeenya isaarra jiraachuu danda'u nama bashannanee nama akka barbaadetti addunyaarra deemee wanta barbaade hojjechuu danda'udha qabeenya isaarra nama jiraachuu danda'u maatii isaarra nama jiraachuu danda'u ture kanaaf innis qabeenya isaa dhiisee. Maatii isaa dhiisee faamilii isaa hundumaa dhiisee qabsoodhaaf of kennee nama dabarsee of kenne jechuudha. Amma maatii isaa galee argachuu hin danda'u yoo galee akkuma immoo beektu egaa alaabaadhuma keenyaa jecha waantuma dhimma keenyaa jecha waanta dubbannee jecha wayin hin hidhu wayin hin ajjeesu waanta Oromoo alaabaa Oromoo dubbachuu hin dandeessu. Kanaafi warrumti sodaatanii ammallee akkuma Fayyisaa Leellisaa kana otoo cimanii otoo ammas kaasanii sodaa tokko malee otoo jabaatanii otoo wal jabeessanii gaariidha jedhee tajaajila. Sodaa of keessaa fuudhuutu isaanirra jirachaa warri maatiin qabaa kanan qabaa warri jedhan kuni nutis maatii hin qabna maatii malee warrumti jirru hin jirru namni hundumtuu maatii qaba anis maatii hin qaba obboloota hundumaa nan qabanis anis maatii koorraa adda bayee qabsoo maatiin koos du'anis anis jiraadhu hundumtuu warra amma du'aa jiru nuuma. Haana jechaadha sii jechaadha obboloota maatii tokko jechaadha warri dhumaa jiran jechaadha kanaaf akkuma jirutti muluunumti keenya iyyuu maatiis qabnu qabaachuu baannus qabsoodhaan jabaannee itti hafumnu malee maatiin qabaa kondominiyeemiin qabaa birriin qabaa ani deebi'een galuu jechuun kuni sammuu keessaa ubbaasuun nurra jira jechaadha sammuma keenya keessaa baasuun nurra jira jechaadha booda Oromiyaan bilisa ba'uun oolu tammumayyuu argaa jirra ija keenya wanta baay'ee arginirra. Maatii isaa sanattis kondominiyeemii sanattis hundumattuu galuu hin danda'a jechaadha namni sun kun wanta hooluu miti jechaadha dhumate irraa fooyyaanidha bakka arguu qabu jechaadha. Dirqama. Sodaan sin barbaachisu dirqamadha kun bakka bilisa baateetti jechaadha bakka hoogoo bilisa moo baatte amma argitu buluu keessatti. Kanarratti waan tokko immoo dhaamummoo warrumti Oromiyaa poolisii warri poolisoota warri oppiidoonni Oromoo dabarsitanii ammas warri kennitan gara sin dhaqxan amma. Ani hin beennu gizeedhaan waa qoqopheeffadha wayiin uummatatti deebi'a. Wayiin immoo lafa deemtanitti waa qoqopheeffadha jedhee yaada kun isiniin oolu jechaadha sin beenna jechaadha wanta sin hojjettan hunduma isaa nu jalaa dhokatee miti warra uummata Oromoo faana dhaabbatee lolaa jiru sin argina warra dhokachaa jiru sin argina warra kanaaf of eeggadhaan jedha. Fayyaa ta'e egaa atileet Irreessaa hedduu galatoomi. Egaa nagaan jiraadhu. Sinis guddaa galatoomaa ta'eetiin baay'ee galatoomaa hin jenne. Dumeessa baddaa gaara laalee chilli mogu gaara laalee amboonya marii yaara.
keessa gubbaara maali amboonya mariyaara diga saba kookii jirru laheenaara diga barataa jirru laheenaara diga saba koo amboolo laheenaara diga barataa jirru laheenaara duumessa baddaa gaara laali tuttaa gubbaara laali beekii gubbaara duumessi baddaa gaara laali tuttaa gubbaara laali beekii gubbaara diga saba koo nandiiru laheenaara diga barataa mattuu laheenaara diga saba koo baakoo laheenaara diga barataa geejjibu laheenaara.